Ee waa milkaa'e Rabbii Ka'abaatti kakadhe jedhe. Wallaahi jedhe namtichi. Qormaata kiyya osoo haadhaaf abbaa kiyyattuu kennanii hin barbaadu jedhe osoo jarruu rahmata hagas gahu naa qabanu. Rabbii haadhaaf abbaa kiyyarra rahmat qabeessa ta'e akkamitti isarraa abdii fokkattuu qabaadha jedhe. Kanaaf gaafa cabdee hafte, gaafa ilmi namaa fuula keetitti balbala abdii cufe, qul yaa Allah yaa Rabbi jedhe. Gaafa addunyaan si gattee si gantee lafti sitti golgolooyte, qul yaa Allah, ifaa isaatiin keessaa si baasa Rabbi, dungoo isaa si ibsa. Gaafa hojjetu malee duniyaa walis si qabamuu diddee duniyaan si harkaa facaate, qul yaa Allah, keessaa si baasa Rabbi. Gaafa dhukkubsattee dhukkubniif keefalli isaa wallaalame, qul yaa Allah, dawaa sii ta'a Rabbi. Namni isatti baqate takkaa salphatee hin beeku. Isa abdatanii isa qabaatanii, yoo isa qabaatan akka inni fedhu yoo isaa ta'an, akka ofii fedhan namaa ta'a. Kun lillaahi kamaa yuriid yakun laka kamaa turiid. Ibiddi silaa nama nyaata. Ibraahimiin gubuu dide. Bishaan silaa nama liqimsa. Addunyaa guutuu fudhatee nama 82 fi Nabiyallaahi Nuuhin liqimsuu dide, bishaan addunyaa guutuu haguuge. Qurxummiin gaafa nama liqimsite nama affeeltee achi keessatti nama shamsite ture. Garuu bahri liqimsee, bahra keessa qurxummiin liqimsitee Yuunusiin baaftee tufte. Gaafa dulloomanii lafeen nama laafte ilmoo argatuun hin danda'amu ture. Garuu Zakariyaa alayhi salaam waggaa 90 olitti Rabbiin Yahyaa badhaase. Lam naj'al lahu min qablu samiyyaa. Ilmi namaa addunyaa guutuu qabee mallaqa ramadee namni Muhammadii fi Abaa Bakriin du'aa fi jiraa isaanii fide gaala 200 badhaafama jettee Qureeshii lafa keesse. Godaa fi gaara duraan beekan gubbaa bayanii Nabi Muhammadiif Abaa Bakriin arguu dadhaban. Laa tahzan inna Allaha ma'anaa, Rabbiin nu wajjin jira, homaa yaadda iyya Abaa Bakri jedha Nabi Muhammad. Rakkoolee yoo dubbanne keessaa dubbannee keessaa bahuu hin dandeenye hedduu keessaa Rabbi banii Aadam fuudha. Garuu dubbiin eessa? Jaa'a fil hadiis al-Qudsi, hadiis al-Qudsi keessa dhufee jira. Sahiha Bukhaarii fi Muslim keessatti. Rabbiin akki jedhe: ana inna dhanni abdii bi in khayran fa khayr wa in sharran fa shar. Ana bakka gabrichi kan koo na abdate jira. Yoo inni khayrii barbaade, toltu waan gaarii fuudhee biraan gaha, fuudhee isaa kenna. Wa in sharran fa shar. Yoo inni hamtuu barbaade hamtuma san isa biraan gaha, gaduma isaan deema. Falyadhunna bii maa shaa. Homa fedhe homa barbaade natti haa qabatu, ittiin na haa abdatu, naan haa hamilu, homa inni barbaade san isaa taha. حديث كيس الرسول ربي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الموطأ، قال الإمام مالك ابن أنس رحمة الله عليه: حدثني نافع عن ابن عمر عن صاحب هذا القبر، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام مالك موطأ كيس حديث تقفدا: إن الله يحب معالي الأمور. ربين وان دلقمو وان هجتمو في كرورفتمو في ملأتمو في ملأتمو هند كيستي إسا الآن بربادة. ويكره ربي نجب وانتوتا قدي أنا دنيا آكرر كرورا في كندومينا ملأت أفدرا في كرورا أبدو هند كيستي وانتوتا قدي ربي نجب. حديث براكي النبي محمد مال جدا: إذا سألتم الله يا ربي واكدت جنته فاسألوه الفردوس. الآن فردوس كدا مال جتشو هما كمو يتكدت هما كمو يتربي الرأب دي أباتو اسأل الآن أباتو. ومن يتوكل على الله نمني ربي رت إركته Fahuwa hasbuh. Rabbi isaa gahaadha. Yoo isa qabatan, yoo isa qabaatan bakki hin ejjenne, bakki karoorfatan bira hin geenye, tabbi hin baane kamuu hin jiru. Wassalaamu alaikum.